Kiristaanaas gombifame siyaa gombisu abbe. Gombifame. Akkaan gombifame kana akkaan kufe kana si gombifame. Maasheen kun jedhamtee cabsanii gemmii fagaarana cabsitee bara cabsi yaa cabsu abbe. Cabi gaafan kursii bitadhe nan dubbadha nama ta'e gaafan kursii biyya galee kursii seerra ta'an bitadhe sana nan dubbadhe gombifame siyaa gombisu. Jiru akka badan goote mucayyoo. Gudii argitanii akkasitti jechuudha. Cubbuun kiyya akkasitti galabbaxee lafa nama kaaha jechuudha. Han kuni ani siniin hin jenne nama ilmi namaa si baachuu miti kursiinuu danda'ee si baatu jedheeraan. Waan kursiiniyyuu ishee danda'ee hin baatu jechuudha. Kursiinuu danda'ee ishee hin baatu nama miti. Mee amma jechuudha waan isheen jette ammallee na arrabsaa jirtu jechuudha. Narraan deebine isheen ammallee waan isheen jette na arrabsaa jirtu isinin ageessisa jechuudha. Arraba ishee amma narraa deebitee hin jirtu. Kana booda natu likkii isheetti hime natu ukkeerraa kaasa jechuudha. Daakuuf daaraa kan ishee godhu anaadha jechuudha. Dhaggeeffadha waan isheen jechaa jirtu amma. Dhugaa kun anaaf malaa kun hin jedhama akkasiin jedhama mee dhaggeeffa'ame. Goddoo akka keetii maal godha goddoo akka keetii kan uffattullee irraan bareenni kan deemtullee irraan barbaanne karkaarsaa akka keetii maal godha jaarsi koo durbummaa qabdu fuudha koo durbummaa qabdu see maal kana fakkaattu abaaboo birraa fakkaattu fuudha malee jechuudha. Goddoo see akka keetii jireenya fixatte maal godhaani dubartii maal godhaani durba fuudha malee. Goggogaa akka keetii barbaade nama akka keetii barbaade malee jaarsi kiyya koo nama akka keetiin fuudhu bar nan du'e kaa wayyoo maal godha kana gaaguratti fannisaa jaarsi kiyya maal godha asii fokkattuu kana maal godha amma abbe maalumas kan udduun jalatti maxxante bar ati garaadhaaf udduun kee waliin beekamu si jalatti baxxe bar si jalatti baqee abbe ammati namatti achi deebiteetu waan maqaa jaarsa kiyyaa haasoftaa jechuudha. Anatu balleessaa qaba bar anatu firofaayilii imoorra kaayatuun firofaayilii irra kaa'uu baadheen argiteetti maraattu bar hin qaanfattuu xinnooma isheen qaanfattuu hin jedheen rifeensa kee malee amma maaluma kee ilaaleeffanii fuudhugaa kan walitti goggoddu nyaadhuu siin jedhee ani bar nyaadhuu dhugii jennaanitu diddeetu hooganooftee jechuudha. Mataa irratti ol labaate sanuun qaanfattu jaarsatti na dorsiftaayii afuuftuu. Qaanfattu kun xiqqoo ishee argitanii elaa jechuudha. Inaaffa akkasitti dombiirraa ishee galabbaxe kana jechuudha. Ruubii abee walakkaa abee nuusa abbee hin geessu jechuudha. Abbaan manaa ishee inni isheen amma abbaan manaa koo muka udaanii nuus hin garagashu naan jettu kana jechuudha. Ishee amma muka udaanii nuus isheen garagashuudhanii abbee jedhee waadaanii naa galuu isinitti himu. Sagalee inni anaaf qabe jechuudha. Sagalee abbaan manaa ishee anaaf qabe akkamitti akkana jajatu maqaa haaraa akka inni itti naa baase maqaa haaraa naa baase bar maqaa haaraa naa baase jira maqaa inni naa baase illee dhaggeeffadha inni jechuun goota leenca nama isheef maluyyuu miti durayyuu jechuudha. Abbaan manaa ishee sun akka malee fuudhee dogoggoree maatiin na fuusisee jedhe bar maatiitu na fuusisee yeroo sana ani hin beeku malee niitii godhachuu miti ani muka udaaniin isheen garagashu naan jedhe jechuudha. Bakka sarratanyaa isheen godhu sarratanyaa kunaan taatu niitii naa ta'u waa turuuti. Borkoon kun naan jedhee icciitii inni baay'ee jedhe immoo garuu hin dubbadhu maalumaafiyyuu jechuudha. Akka inni itti na jajatu anaan akka inni itti na jaallatu mee sagalee isaan isin dhageessise jechuudha. Waan inni jechaa jiru dhaggeeffadhaame ela. Toga kana sintawi sita ile yenda linsako kenra kodati rogarapi baye gamadira samon ko bokatira lensa sinjira kana wotte dagadde sabti sirinje lensa kana wotte sagaleen isaa jechuudha qabbaneesse qabbanaahe kedama wayitti haasaa jechuudha. Ugaan siniin akka inni namatti tolu sagaleen sabichaan iyyuu nama ga'a jechuudha. Yeroo inni asirraa haasawu garmalee gadi xinnaatu voice bilbila kootu jechuudha. Yoo sagaleen isaa kun agahame yoo agahamu waata iskiriiniin irra sinii godha jechuudha. Sagalee isaa waan guddisee ageessise natti fakkaatu garuu immoo jechuudha. Arraba isheen anaana arrabsaa jirtu kanarratti addunyaa kanarratti intalli kun abdii na hambisuuf jirti jechuudha. Gaa'ila koollee cufuuf jirti jechuudha. Arraba
soba dubartiin hin arrabsanne na arrabsaa jirti. Ati dubartiidha naan jette akkiit ani dubartiidha. Garuu jechuudha. Inni abbaa manaa ko ani durbayyuu fuusisuu nan danda'a jette. Ani durba miti. Qoy kanan jedhu ani addunyaa kanarraa tokko je'ee qabeenya ani addunyaa kanarraa qaba je'ee abdadhu. Jireenya koo keessatti. Boru mana madaamii keessaa shittibeetii haruu keessaa mana namaa dhiquu keessaati kan na baasu qabeenya ani qaba je'e. Boru itti manas ijaarra ajee abdachaa jiru. Boru ittiin ijoollee godhadhee ijoollee kootti guddifadha jechaa jirullee durbummaa kooti jechuudha. Isheen garuu durbummaa akka waan an durbummaa gatee biyya Arabaa ufeetti beekti jechuudha. An durbummaan gateera durbummaa koo baadheen ila. Hanga barumsa fixutti hanga biyya Arabaa ufutti funyaan ishee huuruu isheerra waan geessisne nan eega galgalaaf ganama jechuudha. Galgalaaf ganama akka ija koo kanaatti. Ija koof kanaaf kana walan caashisa akkasittan eega jechuudha. Guyyaa ilaala ganaman ilaala galgalan ilaala seeraan kunuunsee kaawwachaa kanan jiru. Yeroo kanattis immoo wanti qaala'ee addunyaa kanarratti gatii guddaa baasaa jiru isheedha jechuudha. Akka isheen gatii qabdu amaneen itti yaadeen kan ani ishee kaawwadhe jechuudha. Darajaa kanarra yeroo ta'aalii roohii neezilii erga ija'an ishuma sodaadha jechuudha. Isheef jechan darajaarra saayitii walakkaa adeemaan. Suuta jedhee diingata iddoon taanetti baddee kasaaraa guddaa keessa nagashiti jedheen. Maaliif isheen badde jennaan salphina kooti. Jiruu koo badee jechuudha. Jaallatamullee jaalala dhiirrillee nan jaallatu jechuudha. Dammoo waggaa hamma kana hejjedheetaniin qabeenyan ittiin galeetaniin mana ijaaree qabeenyan ittiin galeetaniin gassaalaa bitee wayyaatti miicuun qabu. Silaan nama arrabsiti masxaaxabaa miicca namaan jettee waan ta'eef jechuudha. Isheen amma yaada isheetti akka fayyoo akkanatti boosistetti abbeenan boosisa jetteetti. Sittan kolfam. Sittan kolfan ta'a. Ani ko siksik jeen sitti kolfan argina yeroo Tessoorraa galaabaxamtu sittan kolfa. Nan barree ati lakkaa nan barree. Badana yo namni bar akkamitti nama madaala si'achee yeroo nama ilaalu hin beektu ati lakkaa. Akkatti ni bakka ispoortii jedhee akkatti jibdu akka cuuntaa qabu ispoortii jedhe ani ko nama hadiida baatu bar ani nama hadiida akkanatti ol kaasee eessattan si argisiisare nama kaameraa naa qabuun dhabe malee ani nama hadiida ol fuudhee baatu nama makaddaarraa kufu miti bar nama makaddaarra taa'ee gilbixi jedhu miti bar kana bar kan akkasuma kufta isa biratti illee akkasuma kukkufaa turte tanan beekaa. Icciitii kee guddaa isaa natti himaa jira gadi natti himaa jira waan ta'eef ani immoo addunyaa tan si baasa gadi sirraan deebi'u jechuudha. Hamma ati gaafa narraa dhaabbattutti ani sirraan dhaabbadhu ukkeeman sirraa kaasa malee jechuudha. Har'as ta'e borus ta'e harka koo keessa akka jirtu bari karaa hundumaan ati harka koo keessa jirta. Nan beeka lookeeshiniin kee hundi ana harka jira. Borga nama si qabsiiseen ela isa amma ruuzii fi daabboo peepsii wal bukkeetti zaqazaqxu kana jechuudha. Yoon ani tuffaa takkittee ansin oolchi mana hidhaa keessatti tuffaa takkitteedha yoon ani sin oolchiin akka kee kanan Tessoorraa kufaani. Akkuma ati Tessoorraa galaabaxamte kana Tessoorraa galaabaxama. Yoon mana hidhaa si gasheela jizaara takkittee si nyaachisi. Jizaara takka si nyaachisa jechuudha tokko. Fowaa keessaan nama alaata tuffaatti akkan si nyaachisa jechuudha. Ammoo sanuu jechuudha lafa seraamikii irra si ciibsa. Maaliif yoo jette namni hanga kana ga'u kuntaalli kun jechuudha. Sila sireen mana hidhaa sun maal fakkaata beekta darajaa qaba. Isarra amma yoo ol baate gadi nama ukkaamsita. Eessatti namni ol si baasu jiru. Gajjallaan immoo warra dura hidhametu ciisa jechuudha. Warri booda hidhame ol irra darbanii ciisu. Kana hin cabsita sireen illee. Hamma kaddaan cabee makaddaa inni lallaafu lafa taa'ee sirras jala molqoqi jedhee cabee gadi si cuqqaale jechuudha. Asii gadee ilma namaa cuqqaalta waan ta'eef siif seraamikii irra si ciibsanii likkiitti si gashuudha. Damma biyya yoo galte immoo tokko yoo alte keenker jetta.
Ani hin jijjiiramu. Kaleessas har'as ruuziinis nan jijjiirre anaan. Mokoroonis nan jijjiirre. Peepsii ati amma fuutee gilbixitti gootummoo hin godhani dhugees hin beeku peepsii. Sitti beera eengedda. Akkaataan ani itti hojjetadhee dhugu ofii koo. Hattee ugdaa hateen dhugneen. Ani harka namaarraa nyaadheen beeku. Saawudii ufee harka namaarraa nyaadheen beeku. Harka namaarraa dhugeen beeku. Mana keessatti manaa jira ta'een jechuudha. Ofii koo hojjedheen safaree itti laadha'an. Beekte mi'ooftuu isheen hojjedha malee kan dhiiganaa taatuun hojjedha malee nyaadha malee kan foon ta'e boorkoo na godhu nyaadhu sin dhugus. Kanaafuu yoon biyya galees ani hin jijjiiramu jechuudha. Si'a han coologee wanti waagiin itti bu'e fakkaattu. Amma fakkeenya yeroo wanti tokko aduu keessa kaahanii gogsan baalli furdaan wanti furdaan tokko yeroo gogsan shambaq jette akkana xelxel jettaba. Akkanatti xelxellee taate lafa teessa ati. Maaliif yoo jette inni ati har'aasitti barte jireenya ati har'aasitti barte ruuzii irratti daabboo sanuu haafitaa guutuu gaditti naqxi barzim jette suuta je'ii nyaadhela suuta je'ii nyaadhu. Abbaa manaa kee silayyuu si dhiisee jira ani kan isaa ta'een jira. Si galee garuu namnan biraa yoo si fuudhe akka tifaanan bulleen beeka. Kanaaf namuman biraatti carraa argattee yoo heerumteef iyyuu akka carraa jechuudha. Carraa tokko kanan sii kennu qannasi. Hojjedhu ispoortii akka ani hojjedhutti. Hojjedhu ka ispoortii arraba namaa dhiisiiti. Amma arraba malee waan biraan beektu amma si biraan deebi'an. Ittuma fufa arrabni kiyya. Ittuma fufa jechuudha. Namni kamillee ageessu bilookis hin godhan. Ittuma fufa arrabni kun jechuudha. Irraan deebi'u. Abees irraan eegamu wanti kun jettu miti hin deebi'an immoo. Ani xiiqii nagashinaan morma kiyya kanan kenna jechuudha. Xiiqiif duubatti hin deebi'u ani gaa. Kanaafuu hanga dhumaatti nu ilaala waan irra geenyu waan anaafiini haadha koftuuf irra geenyu hanga dhumaa na wajjiniin tura.